Dhagahi Oromoo. Dhagahi saba koo waa takka siif dhaama. Mee ija banadhu hin ta'inii jaamaa kan nu saamee hin qabne nu hin taanuu saama obsuu qaba hunda yoo obsan jedhaatii har'arraa na yaama bakka jirtanittis obsa waliif dhaama. Garuu akkamitti obsina? Allaattitu nyaate, waraabessi nyaate, qurxummitu nyaate, ajjeechaa du'aa itti murteeffame hayyoota Oromoota, tokko lugnaa miti Oromoonni goota, gootummaan kennaadha yaa aboo dhaloota, obsi yaa Oromoo, obsutuu caala obsinaan ni moota. Garuu akkamitti obsina? Hayyoota keenya duuti itti murteeffame, barattoota keenyaa namni meeqa du'e, barattootaa dhaltii dhaltiin nurraa gu'e, osoo ifti jiru itti golgolaa'e, hayyoota Oromoo sammuun kolkolaa'e, nus qaama nu laaltaan garaan nu madaa'e. Waa'ee hayyoota keenyaa, waa'ee barattoota keenya isinii fasaasa, kan nu jeequuf deemu nurraa gadi baasa, gufuu saba keenyaa mee nu jalaa kaasa, ciccimoo Oromoo haa cimu badhaasa, itti cimnaan baraa gumaa keenya baasa. Deebiin barattootaa maaf taate rasaasa? Waa hedduu dubbachuuf yaa abuu naagame, hayyoonni Oromoo bishaaniin nyaatame, ka biyyaatti hafees olii gad raakame, haatiis ilmoo dhabdee mar'imaan raafame. Eeyyee, nurraa nyaattee dhugdee maaliif nu dararti? Lafarraa nu saabuuf eboo nutti qarti. Obsi yaa Oromoo, yeroon ni dabarti. Kufuun akka jiru ka'ulleen ni jira kana beekaa marti. Oromoo, waan yaadne dhaabaraa kan walitti nu buusaa, isinuu kadhanne gahee nurraa dhiisaa, yoo barataan dhume yoom garaan nu ciisa. Waan yaadne yoo jedhu kan sammuun isaa dhiphaa, ka ijjannoo hin qabne yaadni isaa dhibbaa, ka nu hin jaalanne saba keenya jibbaa, baruun numa fakkaata wayita laallu gubbaa, addaanuu wallaalle dhiira tahaaf durba. Numa keessa jira bineensi nu nyaatu, gubbaa achi laallan kanuma fakkaatu, akka sareetitti ofitti madaqsu, numa keessa jira ka ergaa dabarsu, barattoonnis dhuman, hayyoonni illee dhuman, seenaan hin dagattu, ofii of gurgurtee maaliif taata hattuu, ofumaa laalladhu saba kee ka gantu. Shamarrantuu jira, boontuun sanyii mootii, jiraachuun barbaaddu jijjiirattee kootii, ka isiin dubbattuuf saba Oromooti. Qotee bulaan Oromoo tiikfataa horiiti, horiiftu shaafooti, gannaas qorran jettu diratteetiin bootii, kanarraa ari'uun baqataa maa gooti. Barattootni keenyaas kana beekaa lola, wanta ifa jiru hin taane olola, uummanni Oromoo heddu qonnaan bula, kana birattuu immoo heddu waa daldala, aadaa Oromollee hin daganne, hiibboo fi mammaaksaan taphataatiin bula. Hiibboo fi mammaaksaan taphataatiin bula, akka ollaan jeeqnee cufatee balbala. Kanarraa ari'an bar kanaafiin lola, osoo inni hin beekin itti diruun qola, isuma fakkaatee itti bahee gola, akka ilma guddisaa Oromoo maa hola. Yoo abbaanu beeke itti nu haa galchu, abbaanu nu lola. Ajab! Yoo barataan dhumu ati hoo maal yaadda? Aduu sabaa dhaamsuun jiraachuu barbaadda? Beekallee yoo dhume wallaalatu beeka. Isinillee argaa waan sammuu nu jeeqa, bartoonni dhumuun nuti taatee qeeqa. Nama jechuun baraa nama namaaf yaadu, wanta badduu jibbee waan gaarii barbaadu, saba ofiif quuqamee akka leencaa aadu, aadaa saba ofii ibsu akka aduu, aadaan Oromoodhaa badilleen hin badu. Dhagahiitii gaddi wanta ani gaddu, hayyoota Oromoo beekumsi irraa maddu, ka gurguddaa dhiisaa xiqqaas nama heddu, osoo lubbuun jirtu ibiddaatti waddu. Garii ol fannisuu mukatti rarraasee, bishaan danfaaf qorraa itti dhangalaasee, bishaan danfaan gubee qaama irraa yaase. Eega achii hiikes madaa keessa tuma, hayyoota Oromoo akkatti umriin dhuma, Oromoonni callaa homaan qaban qumaa, yoo isin shantamaa Oromoonni kuma, waan dhiifnu hin seeyinaa hin baafanna gumaa. Dhiiga keennaa bahe dhiiga kafalanna. Biyya hin bonoofne yeroo mara gannaa, harmee Oromiyaa maaf irraa baqanna. Finfinneetu teenna, Oromiyaa teenna. Hin barbaannu hanna. Addunyaatu beeka waan hin taane mama. Dhagahuu barbaannan seenan keessan lama. Uumaa Waaqayyooti isinillee nama. Seenan keessan tokko hatuu fachisiisuu, kijiba moosisuu, dhugaa dhabamsiisuu, hojiin keessan tokko nama hin gammachiisu. Qamadiif baaqilaa, garbuu fi boqqoolloo dhaabni isaa tole TVdhaan mul'isuu, gabbanne jechuudhaan huqqataa furdisuu, xiqqeenna malee kun guddina mul'isu. Eeyyee, waanyoon waan nama godhu dhabe qilleensa dhaabatee namatti dhuufa. Gurraan dhageenye malee ijaan hin agarre quufa. Yoo gurraan dhageenyu birriin miliyoona ka uffannu suufa. Yoo TVdhaan laallu fufurdaa gabbataa manni isaa viillaa soofaarra taphata. Yoo ijaan agarru hundumtuu huqqataa ijjuu nama hin laaltu fuulli isaa gubata. Waan hin dhagahin waan nu hin argin TVn nu dubbata. Wantoota miidhagoo qofa maaliif kaafna? Sanyii hin margine maaliif hin facaafna? Wanta hin jirretti maaliif wal kakaafna? Har'aaf mee nu gaha asirratti dhaabna. Galatooma. An obboleessa keessan Obsan Tamaam jedhama. Isiniin jaaladha. Yaada keessan naaf kennuu dandeessu.